kun sagantaa BBC afaan Oromooti. Nu waliin tura. Akka moltan dhaggeeffatoota keenya sagantaa raadiyoo BBC afaan Oromoo keenya magaalaa Nairobi irratti darbu eegaleera. Tamsaasa kallattii Facebookii fi gama satalaayitiin frekuensii 11.42 horizontal simbirreetti 27 fi 500 irratti nu argattu. Isaan gurguddoo qabanne keessa dinagdeen Itoophiyaa gufuuwwan garaagaraa isa mudatanillee dandamataa fi tasgabbaa ta'e itti fufuu ibsa ministeerri maallaqaa kennan qabanneerra. Dhimma biraan imaammata barnoota haaraa Itoophiyaatti hojiirra ooluuf jedhu irratti akka naannoo Oromiyaatti maaltu jijjiirama? Afaan afurtuu kennamatti afaan lamaffaan afaan Amaariffaa, afaan Somaalee, afaan Affaarii fi afaan Sidaamaatu kennama. Jalqaban yoo jirre. Marii Samaantaa Paawurii fi Oleessa Waguun Obaasaanjoos qabannee jirra. Anzaala Lamtaa Addisaati. Kaa jalqabaan dinagdeen Itoophiyaa gufuuwwan garaagaraa isa mudatanillee dandamataa fi tasgabbaa'aa ta'e itti fufuu ministeerri maallaqaa hime. Ibsa har'a waajjira ministeera muummeetti kenname irratti deetan ministeera dinagdee Itoophiyaa Dr. Iyyoob Takkaalleny dhibee COVID weerara raawwanni isaa fi rakkoo kaaba biyyattiitti mudatan rakkoowwan dinagdee biyyattii mudatan ta'anis dinagdeen biyyattii akka waliigalaatti daandii gaarii irra tureera jedhan waayila koo'abtaamuu xibabuutu Finfinneerraa ibsicha hordofe. Galatoomi Zalaalam guyyaarraa kana haala waliigalaa dinagdeen biyyattii irra jiruu fi raaga gara fuulduraa irratti deetaan ministeera maallaqaa Dr. Iyyoob Takkaalleny miidiyaaleedhaaf ibsa laatanii jiru waajjira ministeera muummeetti jechuudha. Akka waliigalaatti haalli dinagdee biyyattii dandamataa fi tasgabbaa akkasumas immoo abdii qabeessa jechuudhaan kan isaan ibsanii keessattuu dhibeen COVID-19 rakkoon dinagdee akkuma addunyaatti mudatee jiru akkasumas immoo weerarri hawaasaa fi rakkoon kaaba biyyattiitti mudate gufuuwwan isaan gurguddoo dinagdee Itoophiyaa mudatan ta'anillee dinagdeen biyyattii garuu akka waliigalaatti haala gaariirra yookaan daandii gaariirra tureera jechuudhaan kan isaan dubbatanii. Kunis immoo keessattuu bu'aawwan riifoormii biyyattiin waggoota lamaa fi walakkaati as hojiirra oolchite akka ta'edha kan isaan dubbatanii. Riifoormiin kun keessattuu gama sochiilee dinagdee jajjabeessuutiin gama misooma damee dhuunfaa fi carraa hojii uumuutiin gumacha gaarii taasisuu isaaniiti kan isaan dubbatanii. Akka waliigalaatti Itoophiyaan bara 2012 keessa jechuudhaan dinagdee biyyattii dhibeentaa jaaqabxii tokkoon akka guddatedha kan isaan dubbatanii. Kan bara 2013 ragaansaa ammatti xumuramee ifoomsamuu baatus kan bara darbeerraa caaluu akka danda'u kan isaan dubbatanii. Haa ta'u malee raagni IMF yookaan immoo fandii maallaqa addunyaa jechuudha dinagdeen biyyattii bara 2021 keessa dhibeentaa 2 qofaan akka guddatu raagunsaa ni yaadatama. Haa ta'u malee akka Dr. Iyyoob himanitti dinagdeen biyyattii haala gaariirra jiraachuu isaatiif agarsiistuuwwan jedhanii kan kaasan keessa guddina gama dameewwan qonnaa fi akkasumas gama damee albuudaatiin mul'atan himaniiti kan isaan jiranii. Akka waliigalaatti alergii naannoo waggoota 10 dhaabbataa ture yookaan guddinni isaa dhaabbataa tures dhibeentaa 19 guddachuu isaati kan isaan dubbatanii. Dhimmi ijoon Zalaalam keessattuu walitti bu'iinsa naannoo Tigraay wajjin walqabate dinagdeen biyyattii hagam miidhame kan jedhuuf wayita deebisanitti dinagdeen biyyattii rakkoo kanaan hagam akka miidhame baruudhaaf qorannoo bal'aa taasisuun barbaachisaadha. Haa ta'u malee osoo riifoormiiwwan dinagdee garaagaraa hojiirra oolchuu baanne rakkoon kaaba biyyattiitti mudate kun dinagdee biyyattii daraan yookaan immoo sadarkaa hammaataa jedhamuun miidhuu ni danda'a ture jechuudhaan kan isaan dubbatan. Qaala'insa jireenya rakkoo guddaa ta'ee fi hanqina sharafa alaa irratti maal jedhaniif ta'u? Iyyeen Zalaalam dhimma kanas deetaan ministeera maallaqaa Dr. Iyyoob Takkaalleny qaala'insi gatii qormaatawwan ijoo dinagdee biyyattii mudatan keessaa isa tokko ta'uu isaati kan isaan dubbatanii. Kana furuudhaaf mootummaan tarkaanfiiwwan garaagaraa fudhachaa akka jirudha kan isaan himanii. Akka fakkeenyattis tarkaanfii baankiin biyyaalessaa biyyattii tibbana fudhate kaasaniiti kan jiranii. Murteen baankiin biyyaalessaa Itoophiyaa tibba kana murteessee baankonni hanga maallaqaa of eeggannoo baankii biyyaalessaatti ol kaawwatan dhibbeentaa 5-10 akka ol guddatu taasisuun isaanii yaadatama. Gama biraatiin immoo rakkoo gama dhiheessii oomishaaleetiin jiru furuudhaan qaala'insa gatii tasgabbeessuudhaafis hojjetamaa akka jirudha kan isaan dubbatanii. Keessattuu oomishaaleen soorataa gosa 10-11 ta'anidha kallattiidhaan kan qaala'insa gatii wajjin hidhata qaban jechuudhaan kan isaan kaasanii. Sharafa alaa wajjin wal qabates rakkoon kun rakkoo ijoo dinagdee biyyattii ta'uu isaati kan isaan kaasanii. Haa ta'u malee
rakko kana furmaata yeroo gabaabaa kennuudhaan osoo hin taane bu'uura irraa furuun barbaachisaa akka ta'e dubbachuudhaan mootummaan rakkoo sharafaalaa bu'uura irraa furuudhaaf hojjechaa akka jirus kaasaniiru. Galatoomii abtaam. Atillee galatoomii. Kana wal qabatee Itoophiyaa keessatti qaala'insa jireenyaa haalaan dabalaa jiru yoo ta'u baatii adoolessaa parsantaa 26.4 akka ture Reuters gabaaseera. Qaala'insa garmalee dabalaa dhufe kana to'achuufis baankonni hanga maallaqa of eeggannoof baankii biyyaalessaatti ol kaa'uu qaban akka dabalan Itoophiyaan murteessiteeti. Firaafoolee dhugaasaa gabaasa qabdi. Itoophiyaan qaala'insa jireenyaa garmalee dabalaa dhufe to'achuuf baankonni hanga maallaqa of eeggannoof baankii biyyaalessaatti ol kaa'uu qaban gara parsantaa 10% akka ol guddisaniif murteessite. Baankiin biyyaalessaa Itoophiyaa akka beeksisetti maallaqni of eeggannoof kana dura parsantaa 5 ture akka dachaan guddatuuf kan murteesse hanga maallaqaa gabaa keessa socho'aa jiru hir'isuuf yaaduuni. Kana malees dhala liqaa waggaa baankonni baankii biyyaalessaa irraa fudhatanii kan duraan parsantaa 13 ture amma parsantaa 16tti akka ol guddatu murtaa'uun ibsameera. Jijjiiramni of eeggannoo baankotaa fi hanga dhala liqaa baankii biyyaalessaa kunis fulbaana tokko bara 2021 irraa eegalee hojiirra akka oolu himameera. Dhiyeenya kanas baankiin biyyoolessaa qabeenyawwan akka gamoo jiran qabsiisuun baankonni liqaa kennan yeroodhaaf akka dhaabaniif kan dhorku qajeelfama tokko baasuun isaanii yaadatama. Akkasumas baankiin biyyaalessaa adeemsa baankonni sharafa alaa irraa fayyadaman irrattis jijjiirama taasiseera. Haaluma jijjiirama kanaatiinis baankonni sharafa alaa karaa daldala alaa hawaalaa namoota dhuunfaa fi dhaabbilee miti mootummaa irraa argatan keessaa parsantii 50 baankii biyyaalessaa Itoophiyaatiif galii taasisuu qabu jedhameera. Kanaan dura garuu baankonni kun galii argatan keessaa parsantaa 30 qofa baankii biyyaalessaatiif galii akka taasisan gaafatamu ture. Baankotaan alattis maamiltoonni baankota kanaaf sharafa alaa argamsiisan herreegni sharafaa alaa isaanii daangaa malee hangii qabaachuu danda'u akkasuma parsantaa 31.5 irraa gara parsantaa 40tti ol guddateera. Dhaabbileen maallaqaa fi maamiltoonni isaanii walitti dhufeenyii qabaachuu qaban ilaalchisuunis biyyattiin waraqaa walfakkaataa biyyaalessaa hojjetaa jirtu hanga kennamuttis dhaabbileen maallaqaa maamiltoota isaaniif lakkoobsa maamilaa adda ta'e kennuu qabu jedhameera. Kanaan walqabatee maamiltoonni ragaa sirrii hin taane yookaan shakkisiisaa ta'e yoo kennan yookaan qajeelfama kan hin kabajne yoo ta'e dhaabbileen maallaqaa tajaajila dhoowwachuu ni danda'u. Baankiin biyyaalessaa Itoophiyaa kanaan alattis baankii misoomaa Itoophiyaa baankota inshuraansiiwwanii fi dhaabbilee wabii sooromaatiif boondii gurguruu akka danda'uuf murtee dabarseera. Kan itti aanuun hooggantuun jaarmiyaa gargaarsa Ameerikaa USAID Samantha Power gameessa siyaasaa gamtaan Afrikaa gaanfa Afrikaatti bakka buuse pirezidaantii duraanii Naayijeeriyaa Olusegun Obasanjo waliin wal arguun dhimma waraana Tigraay irratti mari'achuu ibsan. Samantha Power miidiyaa hawaasummaa isaanii irratti akka barreessanitti Itoophiyaa keessatti waraanni hammaata adeemuu isaatiin kanneen rakkoo guddaa keessa jiraniif gargaarsa hatattamaa danqaa tokko malee akka qaqqabu qabu irratti waliin dubbataniiru. Firaafoolee dhugaasa. Hooggantuun jaarmayaa gargaarsa Ameerikaa USAID Samantha Power barreeffama isaanii keessatti pirezidaantii duraanii Naayijeeriyaa Olusegun Obasanjo waliin wal arguun waan gaarii fi murteessaa akka ta'e himani. Bakka bu'aa gaanfa Afrikaa kan ta'an Olusegun Obasanjo naannawaa kana keessatti qaamolee dhimmi ilaallatu hunda waliin dubbachuun nageenya waaraa fiduuf akka hojjetaniif hojiin kun gamtaa Afrikaanitti kenname. Pirezidaantiin duraanii Naayijeeriyaa kun muuxannoo siyaasaa yeroo dheeraa kan qabanii fi tokkummaa Afrikaaf tumsuun beekamu. Olusegun Obasanjo guyyoota muraasa keessatti gara naannawaa gaanfa Afrikaatti imaluun hojii isaanii eegalu. Waraanni Tigraay fi mootummaa federaalaa gidduutti eegale ji'a 10 lakkoofsisee gara naannolee Amaaraa fi Affaaritti babal'achuun lammiilee miliyoona walakkaa ta'an qeerraa buqqaaseera. Naannoo Affaaritti sababa waraana kanaan namoonni 100,000 fi 12,000 caalan buqqa'uu dhaabbata nyaata addunyaa himeera. Waraanni kun naannoo Tigraayitti ammoo namoota 900,000 beelaaf saaxileera. Namoonni miliyoona 5 ta'an ammoo rakkatanii harka namaa eeggatu jedha USAID. Erga waraanni Tigraay sadaasa 4,200 mootummaa federaalaa fi TPLF gidduutti eegalee lammiileen nagaa 1,000 lakkaa'aman du'aniiru. Gidduun oduu gaggabaabseen isinitti hima. Itoophiyaan imbaasii ishee Aljeeriyaa jiru cufuuf murteessuu ishee imbaasichi beekseera. Imbaasichi gama fuula miidiyaa hawaasummaa isaan akka beeksisetti imbaasicha cufuuf sababni dhiibbaa weerarri koronaavaayirasii dinagdee Itoophiyaa irratti uume ta'uu ibse. UN deeggarsi nyaataa naannoo Tigraayitti imalaa jiru karaatti danqamuun namootni miiloonaan fiixee beelaaf saaxilamarra jiru jedhe. Qondaalli olaanaan UN deeggarsi nyaataa erga dhume 7 taheera. Konkolaattotni 170 tahan deeggarsa fe'anii Tigraay deemaa turan karaatti danqamuun guyyoota 12 darbaniif tokkoyyuu akka hin galle himus mootummaan Itoophiyaa gochaa kan akka hin raawwanne himeera.
Gamf Afrika ergama adda Amerika kantan Jeffrey Feltman ifi barresa ulanan abata motu moto gamto man Antonio Guterres lima warana Tigray ratti wal argani mariyatanir gagestotni lamin halana genye Ethiopia hamma chajru fi barbaisuma aritin wali galte dukasa dabu ragawrat mariyachu minister haja ala Amerika ti wajer dim Afrika bexer Korean kaba talali coronavirus million sadike nemefturehin barbadu kanetti dabarsu dande sujechu abban biyota gamto mane hime dubbi himan abati chaaka himanetti hanqinni talalli amma wanjiruf talalche biyota wereericha mide mane fakka kennamu biyatti gafachu shet kanima Ethiopian barabar nota hara dufut imamata bar nota hara qoranno yero eran boda qopeste hojirra olchufjet imamata bar nota haran kun irrajalan hojirra kan oluta dabalatan oromiyatti manen bar nota ifaboru dibato kofi torbatan barakan ijaramun tajajilaf gaho biron bar nota oromiya bexer akanan oromiyatti imamata bar nota hara kana kesatti maltu jijiram gosa bar nota akamitu kenna makan jedu fi afano tabarsifa manirat itana biro bar nota oromiya dr galana walde mikael gafader Fakai sama dengan barum sahaja jenjir up mana barum sahaja barum mana kesusut agar dibantu kuchorba bicara barakum ala mafkud aku tuji kesagala hara mana barum saya faham hujan hujan tu barakan aku fajarami hujan kesusanggalika ini standar jadunya ini jarami sudah isan kesat dibantu kuchorba kesat kuchorba mana barum sabun tiadat berikuni most terkenal sahaja terkenal bersih sahala. Wanita berasam toko borji tae arga cuka mundurma kawan ni kusura aci kesat mo namni barat durbume kurma nadat kenes kami kurma kesal derbe aci kesat insyaallah arga tae cuka bersisanis management isas adati. Haiye gama bersisota anje jira makami fitdani baratufu wanita garin yokan haranjura kanjatam mal. Amaga bersisota nanti kan already oji kesat juru bersisah gara kuma timbala matu jah. Orang kesa kau faham juga. Alkan tu kon wanti jir tunjuru. Ojehat lenjat dada kene tefi. Karena benutra mahara kau pakai kanafis pada kinsa kene tefi. Acara sedang makin anak termatam kau cundan desa. Kau dah geru basis sumi lenjikan. Karena benutra mahara kau pakai kanaf wajini paralel kandai modul ini sebenutra sanis kau pakai cara tilenju. Sebab kau tuan tane subject spesifik ini. Okay, yang nama itu korega itu number si saja deh. Rega satu dua bungtai. Tapi ni rega sa minimum requirement tidak itu. Isarat tunggai akses itu dua bungani senu itu. Karena tak ani warga sa di lenjira ini suruh. Kita aku dalam rakam pun ane bersisun ini jal kaba, marsan jal kaba, barakan ayat bismillah. Ama ayat bismillah musa ni kau hutun tane mo orang ini kita mas kau seogum malah cuci itu. Ayat bismillah ni sokan kini kau hutun ini kau farkan bodoh jitu. Tol gama berani barom si kuta toko abeken nama subject. Jijijira merujra sirna barnota haram hojir oluf jiru keisat barum segada kanan duran tur remiti iye amma akbiyat sirna gada mana amak akbiyat ti barnota kenamanin adit majur toko gada kuta toko egale kuta toko kayaan kuta toko diti tamah yacu enne ulu masika kunama ada yacu tiat tv artin kurikun hara sirna barnota hara kana keisat tak hara tiga miru yacu jika kabate arti kabate tiatri kabate Tapi sebab tu kena macam tu. Ini skuter mata perai kan? Ini sambra aku dah terbalakkan si ICT kena macam. Ini sambra mo orang Melayu jenamalita, kena ke manufacturing, kena ke agriculture, kena ke medicine. Ini kuning aku dah terbalakkan si kena macam tu. Negara afan itu no afan alu tadi kuta toko jual kawan makanan dura. Kanan dura afan marifasa ke kuta toko egal orang melayat kanjur udah faham tu. Wanak kasih on. Jira tu injira menjuru pemain kesat. Afan afur tu kena makan afan lama afan. Mal malisan. Afan nama esok. Afan Somali, afan Afarifi, afan Sidama tu kena mak. Isan kunen Oromia kesat jil kabu. Jil kabu ni orang jira. Kuda sana saya afan lama afan kami yuk kita mesti jil. Kuangga subjektif subjektif pun di sana itu except afan utam masinger ikanan alat cakap orang mau tinggal nama. Tukar kiri kasih tu tak jira kasih. Afan lewat TV afan Inggris aku tak tukar rakasa ni kena. Polisi afan ni kena. Untuk jira menjuru ya sudah. Menangkap kuda subjektif afan orang mau tinggal nama.
kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya sagantaarraaf qopheessine asumarratti xumurree jira. Kan isiniif dhiyeesse Zalaalam Taaddisaan ture. Firaafoolii dhugaasaa qopheesse halkan gaarii.